ربه. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Meeqa lama bareedaa isa lama. أحل لكم. Gaariidha, insha Allahu. Wanti amantaatis hin jirtu natti fakkaata. Waan tokko sun amaninitti si Qur'aana kalaama Khaaliqaa yoo caqasee ittiin gorfamuudhaaf, akka inni ji'e kana hubatee amanuudhaaf ta'e malee, xiqqisho ni rakkisa duuba. Xiqqoonas ni rakkisa. Qur'aanticha kan ji'ee bifa saniin hayyame isa sani duuba. Qaama isaa kan ta'in jechuudha. Kanaaf wanti kalee ka'ee waan nama ajaa'ibsiisu ta'e. Mi amma namoonni suni qadaroonni sadarkaa ol'aanatti waa'een Leelatul Qadrii fi waa'een shaharii Ramadaan yeroon inni dhufe bakka tanarraa eegalamee wayi qaba gaafa murteeffame. Akka Rabbiin keenya bakka tanarraa argamee yeroo tanarraa jiraataa osoo hin ta'in zalaalam jiraataa ta'e san garte tokko ilmii Khaaliqaa saniitu eegalama jechuudha. Qadarri sadarkaa tokkoffaa san. Inni lamaanii hoo kani gartanii samawwanii fi dachawwan uumuudhaaf amma 150 hafe san. Haaya, inni sadaffaa immoo Aadam uumamuudhaaf gaariidha amanni 40 kaafe. Inni jechuudha afraffaadha. Inna iddata shuhur indallaa isna ashara shahran. Aaya indallaa isna ashara shahran jee yoom khalqa samawaati wal ardi tokko isa kana. Kanaafu kana malee immoo gama kaanitti immoo haa Leeylatul Qadriin amma fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim jenne shanaffaadha. Inni tokko immoo jechuudha jahaffaanoo hogguun gara aayyoo san haaya murtiin isa san namichummaan gartee amma ifii dhalatu kunu mee baatii Ramadaan ifirraa dhiise, Leeylatul Qadrii ifirraa dhiise, haaya dirqama jirus ifirraa dhiise, mee atummaan dhalattu kunu gaafni abbaa keettu gurbaa akkanaa dhalaa akkasi booda deemee ka qara'u yoo taates, kan qara'an yoo taates, mujrimii yoo taates yookaan taates, haaya har'a itti seenuuf deemna duuba. Kanaafu duraani murteeffama moo kam? Murteeffama. Bishaan san irratti haa ganaa bishaan abalurraayi akkatti argama jechuun duraan dabre duuba wanti kun. Waan duratti jiru jechuun waan haarawaatti miti jechuudha. Haaya, deebi'ee kalaamuma Khaaliqaatu waan san itti yaadu jechuun kun namichi amantuman qabne kan jennu hin amanne duuba. Namni kanatti hin amanirree amantaan hin jiru jennaa mire ni murteessina jechuudha. Kanumaafuu waan qaraatus hubadhu mee. Kun qaraatus hubadhu. Kakaanii immoo namichi if qaba ka jenne suni ajajni isiidha. Haa hadiisa sahiha Bukhari Muslimiin ijoollummaan tajriidii tunuunuma qaraatii mire. Man akala falyasum kajuu. Ifaa bilisaan qabdii mire. Haaya namichi nyaatee guyyaa Ramadaan keessatti argame. Haaya guyyaa jechuun soomana dirqamaa keessatti argame. Ifumaa achirraa if qabeetuma namichi kun soomanummaa qabaadhaa mire. Amantichi kana ja'aa jira. Kanumaafuu baasa amantaan taatee bifa kana qeeqinsa amantichaa kanarratti qeequ jechuun amantaa dhabuudha. Takkittii tana akeekadhu kitaaba guddaa wanni if naannessituuf hin jirtu jalaa jaaramaa amana amana akkasitti seeni duuba. Kanaafuu bifa san. Uxilla lakum. Waan nama ajaa'ibsiisu. Uxilla lakum jechuudha isiniif halaal godhame. Mee akeekkadhu jechuudha yaa'i. Tahwiilli soomantichaa meeqa hawwalame jenna. Salaasaa jenne. Kunis gaafasuma dabre ja'a jira Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Haa leelatul qadrummaan tunoo Ramadaan keessatti eega murteeffamte akkamitti ragga'uu deemti? Hogguu duraa kurnan duraa keessa turte. Lammaffaa hoo kurnan hedduu hanga diddamatti turte. Boodarra hoo akkanuma siixii tana waan duraan hin beekne akkatti seessisamoo duraanuma kana kaa'e. Haaya ajaa'iba. Soomanni dirqamni isaa sadarkaa meeqa seenne? Afur seennee mire. Afur ka seenne sun duraanuma akkatti dabree mire. Duraanuma jechuun ilmi haaliqaa keessatti illee dabree qadara keessatti illee dabree wanni haaroo inni itti idamaa wayi mootii addunyaa see taasa. Ajaa'iba rabbiin na qabate. Uhilla lakum rabbi keenya guutu kan ammoo beek waan namaan waatu nama dhagama takka dhageessee. Uhilla lakum firqummaadha leelisee jechuun kana. Uhilla lakum warraatu kana jeeni maal gaa hogguma argamte beeka malee inninis achi dura wanti akkatti murteeffatee lafaa qabu hin jiru firqaa jeemire. Ajaa'iba rabbi. Uhilla lakum uhilla lakum isiniif halaal godhame duuba leelata siyaami jechuudha halkan soomanaa keessatti isiniif halaala godhame halaal godhame yaa'ii arrafasu jechuudha jeeyyaay rafasni kuni arra maanaa gayinsa goona jedhani maanaa ifdaa goona gaariidha. Asliin isaa hoo haaya duuba jechuudha gaammaan tana haaya muharrikul jimaa jedhani muharrikul jimaa jedhani. Lammaffaa sadarkaa lammaffaa irratti maaltu jira? Alkalaamul faahish jedhani. Sadaffaa irratti maaltu jira? Haaya alkalaamu jechuudha gaa fi haalatil jimaa jedhani. Haaya sadarkaan afraffaa hoo haaya kullu maa yuriidu insaanu haa min imra'atii jedhani. Akkasanii dubbiina jechuudha. Har'a duuba dhufee ilaa boodarra jiraa mire. Ilaan hogguu boodarra jiru kana maanaa jechuudha ibdaa dhufa jaayyaayi. Ayyee arrafasu gahuun duuba gara nisaa'ii keessanitti gahuun isiniif halaal godhame yaayi. Gara nisaa'ii keessanitti gahuun isiniif halaal godhamee jira jechuudha. Gama nisaa'ii keessatti gara nisaa'ii keessatti isin gayuuni isiniif halaal godhame yaayi. Gaariidha gama nisaa'ii keessanitti gahuun isiniif halaal godhame jechuudha. Akkana ta'a. Gara nisaa'ii keessanitti gahuun jechuun kuni gaariidha kinaatun aljimaa'i jenneeti wantoota kana takka umas jettiini amantaan islaaminaatun takka rafasa kana jettiini haaya takka gartanii ammaan tana waqad afdaa ba'dukum ilaa ba'din jettiisa ibdaa kana gooti akkana ilaan dhufuun isa kana jira isa kana godha haaya gara haaya duuba ga'uun isiniif halaal godhame gara nisaa'ii keessanitti jechuudha duuba. Akkasani duuba jeeyyaa'ee gamamin seente jechuudha. Haaya akkana hadiisa qaraatee jirtaa mire isa kana caafama kalee osoo hin ta'in karaa biraatiin seene. Haaya karri ittiin seenu jechuudha asuma tariidii keessa jira kanas haaya muktasara keessatti namni qaraa jira. Isa kana ibsuudhaaf jecha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ifaa bilisaan haasawaa jira. Maali ree hogguuni fi ishaa'ii haaya salaatan booda ammallee hoo. Oduma ishaa'in salaannettu hirriibummaan ijuma kanarraa yoo nama dhufe, osuma jaartiin jechuudha waan takka sii godhutti jirtu yoo jette, akkam jenne? Ganaa haraam jenne. Nyaatummaa rubo eh jaartii dho haraami, jaartiinis haraam taate jechuu halkan keessatti gootu guutumattu haaya guutumattu haraam taate. Awwal amriitti gahuun sadarkaa kalee sossooni san maleedha bar. Sadarkaan kun sadarkaa nyaata fi warraa wajjin jiraatuun maal fakkaata kan jennu kana, eeguma soomana furanii jennee halkan keessatti maal fakkaata kan jennu kana, haaya hadiisa keessatti kaa'amee jira duuba. Kanaafu amma gaa wanti duraan haraam ta'e sun gallakkifne ja'a jirra hunu amma. Isinii balaal godhame halkan soomanaa keessatti ga'uuni jimaa'ii godhuun ilaa nisaa'ikum binisaa'ikum nisaa'ii keessanitti ga'uun jechuun itti jimaa'ii godhuun yaa'ii. Maaliif wanni kun laalamee hayyamni godhame? Eegama duraan haraam godhame maaliif dhiiroo? Hunna isaan suni duuba fi quwwati taliili limaa qablahu jayyaay. Hunna bar isaan suni duuba libaasun lakum isiniif uffata duuba, waantum isinilleen duuba libaasun lahunna isaaniif uffata yaay. Isin lamaa walii uffata duuba yaay, waliin cicciiftan duuba, morma walirra kaatanii wal dhundhungattan duuba, akkasii walitti illee jechuudha ni oowwitan yaa'ii. Namni kun ni oowwa ka jiru kun gaa'ii kana laalleeti nuti furmaata gallakkifne. Inni tokko isa kana isa gallakkifneef duraanis akkanuma goone jechuun dabree bar duraanuma haaya akkatti haraam gooneeti akka kaafnaa jechuun duraan jira bara haarawa seentu. Haaya ammas maaltu jira? Ammas sababaan lamaanii maali? Sababaan lamaanii kan halaal hogguu duraa gartee haraaminaan sun kaamtee haaya itti kaafamte, haaya akkuma duraan gartee ilmi kiyyarraa qabnee duraanuma dabarsaa turre kanatti sadarkaa lama akkatti haasossofu jennee akka itti finne kanatti, sababaan ammas ittiin kaafne tokko amma mootummaan tokko wanni takka hogguu wanni godhee yookaan nama tokkollee itti murteessee hogguu irraa kaasu hin garre. Sababiin kaasu hin kaasu. Alimallahu ammas tana huno. Alimallahu allaani beekee duuba ayyee annakum isin duuba ni taataniidha beekee duuba takhtaanuuna jechuudha jeeyyaay. Al-ikhtiyaanu jechuudha min al-khiyaanati jayyaay. Kal-iktisaabi jechu min al-kasbi yaayi. Ifticaala isaati jechuu isaati. Hayyee alima wallaani beekemmas yeroo tanarraa beekeen qabu duramtuma gaay. Sifa isaa zaatiyyaadha sani duuba. Allahani beeke annakum isin kuntum ni taataniidha beeke. Takhtaanuuna anfusakum. Ka lubbuu keessan kaddaatani taatani. Takka ka gantan jechuu afaan Oromootti. Ka kaddaatan ka gantan jechuu. Ka gantan taataniidha duuba jechuudha beekiyaayi. Haaya lubboowwan keessa kan kaddaatan taatani ka gantan taataniidha beeke jechuu ammas. Dubbiin kan ammas wanni kaafame lamaa mire kun. Kuni maaltu jira yoo jenne naasii hima addaan baasa hadiisa namni hin qara'in waa homaan beeku. Laali wanni ilmiin jedhan kuni Qur'aana fi hadiisaa mire san malee akka hin jirre ta'u ammaan duratti min ba'di maa jaaka min ilmi jennee haasofne akka kana duuba. Kanaafu jechuudha alii uffate bifa saniin jechuudha akka dhufe ta'uuti jechuudha jira gara biratti illee hasirii fi qasiriin jira. Kana malee silaafuu maalumaatu jira waan jedhamus jechuun murtii bareedaa kennina. Kanaafuu haa lubbuuwwan keessan kakaddaatan taatanidha. Amma laan gareen Umar ilma Khaxaab jedhan. Hadiisa keessa jira takka qaratee ati. Qubumaan qabda. Guddaan kun fayyumaa ragaa gowwaan kara biraa deema. Kara ilmi isaa kaa'amtee dhiisee egaa. Haaya Umar ilma Khaxaabi fi gareesaatu yoontin Abdullah ibn Salaam fi gareesaa dubbadha. Amma Umar ibn Khaxaabi fi gareesaatu kanaan nu jabaa bira akkasi kaaya. Isaan kanaatu jaarti nun himin jedhanii sanyirra buufanna jedhanii. Haa namni kun sanyii irra buufatuu dhabee muqaddama dhabee taa'u. Namaan addaan ta'uudhaaf jecha jaartii irratti gala. Rabbiin namni kun wal qixxaa'uu hin qabu. Akka dhiyoon tana haasofnu san hin garre. Namni kun wal qixxaa'uu hin qabu. Mirgi namaa akka tokkoomi. Kakuun achi ilmoo irra buufataa jiru kun hogguu asitti adi guuteessi gadi taa'e. Maal jette duuba? Jaartii ni qaba waan facaafatu. Awuruu qaba. Meeshaa ittiin facaafatu qaba. Sanyii qaba. Mee wanti rakkoon dhaamamte rakkoon tun rakkoo amantaatiin isaan kaan qabdi. Isaan kana qabduu qabaatuu dhabdee hoggu kana taatu ani wanni kaaseef amma sababiin lamaanii duraanumaan akkatti dabarsee jira gaayi haa tanaaf hin kaasee jechuudha. Namni haa wal qixxaawu. Balo boo. Balo. فتاب عليكم. Kana dubbiin ka jabaa. Fataaba alaykum. فتاب عليكم. Akkasani dubbiin yaayi. Fataaba alaykum. فتاب عليكم. Akkasanii dubbiin jechuudha kakkanaati yaayi. Fataaba alaykum Allah subhaanahu wa ta'ala isin irratti karaa deebi'ee duuba isin irratti toobaa deebi'ee isin irratti toobaa deebi'ee yaayi. Isin irratti toobaa deebi'ee duuba isin irratti toobaa deebi'ee jennaani isin irratti toobaa deebi'ee warri akkas taataniif beeytanii harkaan baasinaa isin madhossina duuba natti himaniiti jiran. Shee Umar awaa tokko tokkotti isin baasu. Asufa keenya suuta. Huccuun asii dhalaa hanqatte gamana. Yaa'oo duraan hin taa'e jee jedha. Yoo amantuma tana keessaa nu fuudhanii nu dhabamsiisanii dabar dubbii sodaa jira. Aya isiniif jechuudha gammaan tana toobaa deebi'ee Allah subhaanahu wa ta'ala. Haaya wa'afa ankum. وعفى عنكم. Isiniif irra dabre isiniif irra dabre yaayi. Isiniif irra dabre isiniif irra dabre yaayi. Akkana duuba. Haaya dhiifama isiniif irra dabre jee. Haaya dhiifama. Haaya ammoo hoo. الآن. Ammoo hoo. Alii huduriyyaa fidate. Aayye falaana jennaani. Ammaan tanaan keessatti jetti afaan Oromootti gaariin huduriyyaa. Ammaan tanaan keessatti duuba. باشروهن. Baashiruunna jechuudha jeeyyaay. Isaan sanitti jechuudha. Qaama keessanitti maxxansaay. Beekati moggaa deema qaama itti maxxansaa duuba. Akkasii godhattichi maxxansiyaay. Waan kanaaf ija mubaasharaa jedhanii bar beekati kana godhaama. Akkana jechuun jimaa isaan godhaa jechuudha. Jimaa isaan godhaa jechuudha. Haaya akkasani. Jimaa isaan godhaa amma karaa gallakkifneeti jirra. Adii guutes illeen jabaatuudha qaba yaayi. Alim Allah Allah alam tusuu fataaba alaikum jee gaafa kaanis. Haaya. Duuba akkasani. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutatabi'ina tawbatan min Allah jaa. Haaya akkasani. Kanaafu jechuudha isinii bira dabre dhiifama isinii dhiise akkas godhaa duuba yaayi. Jimaa'ii isaan godhaa duuba yaayi qaamatti maxxansaa jechuun sanirraa kinaayaadha. وابتغوا. Balu amma gana wabtaguu وابتغوا. namooti wal qixxaawe gana wabtaguu barbaaddadhaa duuba. ما كتب الله لكم. Waan Allah firdii isinii godhe barbaaddadhaa duuba. Waan Allah firdii isinii godhe barbaaddadhaa yaayi. Waan Allah firdii isinii godhe barbaaddadhaa jechuudha. Gaari waan Allah firdii isinii godhe barbaaddadhaa. Gaari mahallii leeylatul qadrii jechuu osoo hin ta'in kuni ifa bilisa kaanii fi kaanii walitti oofuun hin danda'amu. Waan Allah isinii qaddaree isinii dabarsee firdii isinii godhee hiree tiyya tajaan takkan garee ati qadaran. Haaya waan Allah gartee hiree qismii jaan kan. Haaya ka Allah ka isinii qassame san gartee. Sani duuba barbaaddadhaa sani barbaaddadhaa yaayi. Akkasii barbaaddadhaa jabaadhaa barbaaddadhaa yaayi akkasii. Akkana jechuun maali? Haaya duuba gaariidha. Akka kana duuba akkana jechuun maal jechuudha yoo jenne, gaariidha. Bishaan kanarraa Rabbiin ni uuma, dhiira uumaa, dhala uumaa, odu atuun argamin, odu eenyummaanuun argamin, odu samawwan fi dachiin hin argamin, osuma jechuudha gaa haaliqa malee homaa hin jirres, akkanumatti jechuudha. Qadaroota arreemuun tana siyaasa yookaan duraan dhumtee mire eegan an fuudhee waan kana naa barreessa way jette haree akka kaleetti. Akkasanii dubbiin yaa'i, dubbiin duuba jechuudha, mootummaan kaalittichaa akkanaati duuba. Akkasii duuba barbaaddadha waan Allah isinii barreesse, waan Allah isinii firdii godhe, ilmurraa minal waladi goona barbaaddadha, barbaaddadha yaa'i. Mee kanarraa maal arganna hogguu jenne, masi fiqii isaa bal'inaan seenneetii deemnaa mire, wanni irraa argannu namni jechuudha nikaa kana wal fuudhaa tana shari'aan islaaminaa maaliif halaal goote? Haaya, inni tokko isa kana. Inni lamaanii yoo shahawaa kana maaliif nutti uume? Akkanuma fayyumaa nagaa bakka garteetti akka wanni gootutti immoo akka firii ta'uuf. Abonni haasawwa beekama. Akkasitti kanaafuu muraanni qadaa shahawaa keessa hin jiru jarana. Faayidan jechuudha shawaan ittiin uumame, wanni uumneef haa duraani qadarri itti dabre, wanni nikaa kan garte karaa gooneef sanii fi sanyii irra buufadhaa, ilmoonaa isinii qabattoo. Gadamissatti. Gabaabdu. Haqiiqadha. وكلوا واشربوا. Misooma nama Oromoon haa heddummaatu duuba akka musliimaatti isaa. Waa kulluu galaanni haa biyya irratti dhangala'ee warra dabuu irraan dhangala'u duuba, waan dura heddumina qabaniif jecha bakka cufaa buusa gaa'e. Haaya. Amma miliyoona meeqa jedhee dabicha biyyan quba qabaa jira. Wakuluu ati bareechitee tu irra dhaqattee haa akkasa. Wakuluu sila ati hojii kee bareechitee hojjetu qabda halkan. Wakuluu ilmii muzaakaran baana wakuluu wakuluu nyaadhaa duuba dhugaa duuba yaa'i. Hatta yatabayyana hamma ifa galutti duuba isiniif, hamma ifa galutti yaa'i, hamma isinii ifa galutti, hamma isinii ifa galutti yaa'i, hamma isinii ifa galutti, hamma isinii ifa galutti yaa'i. Aaya akkasani waan qur'aanni laan maa laa yufiiduhu annazmul qur'aaniyyu jaa jira warri garii. Akkana jechuuni haaya gabroota faa baana je'ee, gabroota dhugaadha milkan yamiin katti fayyadamu numa baana, gabroota bitadhaa jechuun baanu malee akkas jedhanii isaani. Waan qur'aanni jechuudha kalimaan kun hin qabanne dhaqanii wal qabsiisaa jiran jechuu, warra hin beekne ofirra eegaa jiran, ofirra eegaa jira, waraana kaanii eegaa jiranii hana. Alkhayaayyee amma isinii fagalutti nyaadhaa dhugaa yaa'i. الخيط الأبيض. Alkhayxul abyadu. الخيط الأبيض. Alkhayxul abyadu jennaani aayye ifni guyyaadha amma isinii fagalutti yaa'i. Ifni guyyaadha amma isinii fagalutti yaa'i. Jibrii adii wuni jetta je'ate. Haaya wadaanyni gaa zaahira je'e. Tokkootu eenyu adii isaa asaayichi tokko gaariidha, booda tana islaamee dubbiin isa dura deemtee inni booda tanarra seenee khayxil abyadii kanaa fi khayxil aswadii kana zaahiriyyaa ta'eetuma zaahiruma godhee haaya dhaqee jibrii adii fi jibrii gartee gurraattii ifitti hidhe duuba. Kana laala mana keessa kana ifaan hin jiru. Aduu waa xiqqishumaaf hin beekne. Hogguun addaan baasa. Subiin hin dabre. Akkasitti nyaadhaa dhugaa jeeta asiin haadhaa. Haaya Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jeen jetti ijoollee? Eh? La'ariidul qafaa jee. Eh? Ati gaa asii ni goobdeetti qarditee jeen. Ilmiin siin galu jechuu isaa. Ariidul qafaa laa. Haqarte jee. Ilmii tabtuu si galan. Haadhaanni ati raadesatu maal? Kara kiyya dhuftee haaya addaan hin baafattu ati. Haaya min alkhayxi alaswadi. Dukkana halkan irraa jibrii gurraatti jechuun dukkana halkan irraa yaay. Akkasii rasuultichi kiyya fassara yaay. Akkasani khayxi alabyadiin kun fajrul haaya saadiqii sanii mire almuctaridi fi ufuq ka jennu sani alfajru fajraani jennee keenye haayye fajru yuharrim fajrun hoo laa yuharrim fajrun jechuudha gaamman tana yaxillu fi alaklu fajru yahrumu fi alaklu akkasii dubbiin kakkanaati jayyaayee. Gaariya min alfajri jetteeni khayxi labyadiin suni jetteeni yaa warra dubbiin hin galleef jennaani haasawma keenya kanaa isin hin galle fakkaatte duuba akinnatan rabbi isin godhe fakkaatte wantummaan jibrii jechuudha adii fi Jibree gurraatti jee olii gaditti fitti hidhaa hidhaa jiru yaayi maal jechuu keessanii dubbiin jee yaayi min alfajri fajri irraa kan ta'e jechuun fajra saadiqii sangaa haa keexa labyadii fakkaata jenne obbu dura gaa wanni ta'u san sanirraa kan ta'e jee yaayi mubayyinun jechuudha lil khayxi abyadii san jechuudha. Haaya akkuma hadiisa keessattu ifaa bilisaan rasuulli kaasee jiru jechuudha duuba. Bifa saniin akkasitti ilaalla jechuudha. Haaya. Akkasanii dubbiini. Isiin tun boodarra dhufte jedhan ijaarama jiru kun takka dhageessee waan akkana. Haaya akka gaafa kaan Gayr ulii darariin boodarra dhufte jennu san garte isiin kun kophaa haftee mina jarani mina min alfajriin kun jaarrama jiru kun kophaa dhufe jedha. Kophaadha dhufanii. Isin dhibdeemi eegaa darasaa faanuma dhibdee natti fakkaate warra gari garii kaa jibrii ifirratti guuruu jira jedhaniituma himamaa jira. Nama dhabde gaa ani gaa Hanga kanan manfaafa gaa. Yashraa sadra walil islaami jee alam nashraa laka sadrakaa jee shariidhaa miiree qomtiti eeyyee dhugaadha. Gari gari illee addaan baatu gaa warra kaanilleef. Akkanaa mire amma addaan baate moo addaan baane? Haaya walaa yajuuzu ta'khiirul bayaani an waqtil haajaa san dura eessumaa deemti jedhan isiin sun. Eenyuma jecha kana kaje. Rasuulli hin jenne gaa isiin tun usuulli kun amantaan wal hin qabanne eessaa deema. Adiinu an nasiihatu hogguu jiru achumatti hin dhaabne. Liman jee jaraa gaafatee mire. Haa eessaa oofan waan akkanaa kan. Mee maal ammallee takkaatu haa warra 70 gartee biqeeri sabi malee jannata seenu san odoon himiniifu mana seenee mire hin seenne. Haa maaliif akkana jedhan duuba daliilli kun ni ta'a jechuu daliila ta'a. Haaya haaya haadhaa min ta'khiiril ammaan tana bayaani haaya liwaqtil haajaa jedhaniin jarri keenya kun bara waa dubbii hayyumina hayyuma lafa amantaa jala deeman liwaqtil haajaa fi addaan baafame malee laa yajuuzu hin jetture haaya min alfajri jechuudha fajri irraa kan ta'e jechuudha haaya khayx labyadiin sun summa atimmu siyaama eeganaa duuba je'eeyyaay kaan hin himne garte Khayx al-aswadiin fassarree garte hadiisa keessatti fassarame takkaa iktifaa'an hoo bilbayaan il-awwalii jenna kaduraa min alfajriin ibsinaan kuunoo kanumarraa beekama takkaa hoo hadiisa rasuulaa sanirraa beekama summa atimmu siyaama yaa tafsiira rasuularraa laa tuqaddimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi Albayaanu bayaanullaahi jennaa liina bayaana jee. Aayyee tabyiinan likulli shee wa tafsiilan likulli shee'in yubayyinu lakum jechuudha yaayi. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Bakka if hin bayyansin Nabi Muhammaditti achi irkisa. Amma ifumaafuu tokko bayyanse kaan ka hafe hoo kanumarraa beekama. Takkaa hoo rasuulatu ibse. Dubbiin kakkasii. Ayyee summa atimmu siyaama. Eegaanaa soomana guuttadhaa duuba. Soomana kaleessi meetin jira waa meeqarraan jedhe. Luqa otoo hin ta'in shari'atti gaa amma shari'arra jira nuti. Waa 10 irraan jee. Haaya waa saddeeti. Waa saddeeti. Waa saddeeti irraa. Ifaa bilisaan hadiisa keessatti sii fixee. Ijoollee harkaa qabdi gaa. Namni kana hin beekne akkuma soomaneen jaamaare. Ila leyli akkam godha duuba hatattatta kun. Ila leyli maalirraa if qabe dhiiroo? Ila leyli. Amma halkanitti, amma halkanitti, amma halkanitti haaya. Amma halkanitti, amma halkanitti daliilu alaa jawaazi ta'khir al-ghusli jee. Haaya hoo. Wa tahriim al-wisaali jee. Akkasii duuba jennaan hamma halkanitti yaayi. Halkan jechuun maali jenna hogguu jenne gaayi. Ghuruub qursi shamsii kanaa mire. Sanii duuba isa sanii amma halkanitti yaa guuttadha yaayi. Haaya. Mee gaayan isaa eessarraa jalqaba hogguu jennu. Haaya man lam yubayyiti siyaama falaa siyaama lahu jenne. Achi dura niyyattee karuu eessarraa eegalame. Haaya fajru saadiq irraa achirraa hoo. Hamma aduun seentutti ta'a. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Akka itti soomantu saddeettan san irraa fagaatte saddeettan sun gaa godheeti. Addaan facaasa gaa dubbiin takkanaati yaa'ee. Ha. Walaa tubaashiruuhunna. ولا تباشروهن Akkasii duuba jechuun jimaa'ii isaan hin godhinaa yaa'ee. وأنتم Qaama keessan isaanitti maxxansinaa jechuun qaama isaanitti maxxansinaa jechuun kun jimaa'ii isaan hin godhinaa yaa'ee. وأنتم وأنتم haala isin duuba عاكفون aakifuuna tattaa'u taataniin duuba المساجد في المساجد alitti naqeete duuba akkasii jameessee raagaa godhee duuba akkasii duraanis jammaame alitti dabalamte duuba في المساجد masjidan keessatti yaa'i ala isin duuba tattaa'u taatanii yaa'ee. Jimaa ittiin godhinaa jechuudha. Jimaa ittiin godhinaa jechuudha. Amma maal wal qabate? Itikaafatu amma masaajinni gaa silaa itikaafni keessa jiru ha jennu sun gaa salaasaa jennee mire addunyaa tanarra. Haaya akkasitti duuba soomana kana keessatti gara gurduraan akkana kunna duraati kunna idduuti boodarra jechuun kunnan boodaa kanarratti dhaabbate jenne akkasii dubbiin jechuudha jeeyya itikaafatu keessa jiraa mire bakka tanaaf waan soomanaa kanaan wal qabsiisee balaqan isaa ma haaya waan kana wanni fiduuf kanaafi fida dubbiin jeeyya haaya kanaafi wal qabsiisee fida masiidan keessatti jechuudha haala itikaafa taa'u taatanii. Itikaafa jechuun gaa luqatan المكث وشرعا المكث في المسجد jechuudha. بنية مخصوصة jenna. Akkasanitti duuba jechuu haala masjidan keessa taa'u taataniin masjidni kuni duuba jennaani cufa duubatu itikaafa hogguu jayya. Haaya silaan kanarraa ni kennaa bara istiqraaqa kennaami silaan. Haa ta'u لا اعتكاف إلا في المساجد. رسول عليه الصلاة والسلام. Akkana je'aa jira duuba. Abi Hurairarraayi akkasan mukrijeenu Ahmadiif Xahaawiidha akkana je'eeti istigraaqa silaan miila laadheeti wahayyuu if jalatti godha cuftummaa masjidatu itikaafarraa maaltu dhoorge kan je'amu kana dhaqee rasuulli kasitti hassase akkasii bayyansee dubbiyyaayi amma gaa masaajida kanaan keessatti jimaa itti godhu dhoorgame moo? Haaya yoo gabbaafatee hodhiro yoo immoo oduma itikaafatti jiruu manatti itti dhaqee hoo sila mana isaa namni isa dhorgee jira dhorgamu jaa jira. Haaya wasuli saahiba qeedu amilaa jenna. Amilli لا تباشروهن kana akkasitti jechuudha. Haaya fedhu manatti itti dhaqa. Fedhu masiida irraa gadi baafata. Fedhu masiida keessatti taate. Guutumatti hin danda'amu jaa jira. Haaya hogguma taanu masiida keessatti taati reesiin sun. Sun adillaa biraatiin. Sun adillaa biraatiin. تلك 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 duuba isiin sun yaayi. حدود الله Aaya gaariidha. Aaya على أن المسجد jechuudha. Aaya في المسجد. على أنه في المسجد ولا يختص jechuudha bi مسجد biyya quban qabu argoon. Kuni duuba biyya quban qabu yaayi haa akkas. Haa deemna deemna. Akkasani dubbiin jeeya baaba itikaafaa bal'inaan qara'uun dhabdu gaayi. وقد وقع على أنه ليس بواجب وعلى أنه لا يكون إلا في مسجد وللاعتكاف أحكام مصطفى في كتب الفقه في فقه الكتاب والسنة خجان كان وشروع الحديث وكتب الحديث ما جن بعد ها. تلك دوبا جتشون أحكام الإنسانية وسنن الله تدوبا isiisanitti hin dhiyaatina, isiisanitti hin dhiyaatina, wasana dabruu dhiisii isuma sanittu hin dhiyaatina. Yaayi haddiin kun sila luqatan man'u jenna. ومنه سمي البواب قار والسجان حدادا جيتش وسميت الأوامر والنواهي. Haaya kanaatu har'a huduudallaahi jedhamaa jira. Li'annahaa tamna'u an yadkhula fiihaa maa laysa minhaa mire. Bar akka amantaan jette san malee waan biraa naquu hin dandeessu. Wa an yakhruja anhaa maa huwa minhaa dhaa mire. Tanaaf jecha min zaalika summiyatul huduudu baabul huduudi ka ijoolleen jetteetti jirtu kun huduudan. Li'anna tamna'u asaaba min al-awdi duuba. Akkas. Ittiin dhiyaatinaa, ittumaan dhiyaatinaa, dalaguu dhiisiyaayi. Akkasani duuba. Waman annahi an qurbaaniha annahi an ta'addiiha bil mukaalafati lahaa kana. Gaariidha akka kana dubbiin haa. Kazaalika jechuudha jeeyyaay. Misla zaalika albayaani jetteen ismin ishaaran eessa deebi'a. Yubayyinu Allaahu kanarraayi haaya. Bayaanni tokko beekama. Akkuma duuba tabyiina sanitti, akkuma gargar babaasu sanitti, kama bayyana haazil huduuda gaa haaya wa bayyana hoo ayubayyinuudha. Haaya misla zaalika albayaani akkuma gargar baasuu sanitti duuba. If dura akkasitti godhee yubayyinullah Allah bayyansa duuba. Ayatoota isaa bayyansaati addaan naan baaneef teessaa duuba. Namaa bayyansa jennaani bakkaan hin bayyansillee Nabi Muhammaddu bayyansa ittiin nu achitti waa homaan hafne ittiin innillee waayumaan bayyansa ittiin sammuun odon ta'in itti ittiin dubbiin takkanaati yaayi. Akkasani duuba. Linnaasi namaa bayyansa duuba akaamolee isaa yaa'ee. Gorsawwan isaa, mallattoota isaa, la'allam yattaqoon. Waan biraatii miti jennaani wanni nuti akkatti bayyansinuuf dubbiin waa isiniin galtu fakkaattee duuba akka isaan Allah sodaataniifi duuba akka isaan jechuudha waan dhoorgamaa ta'e maasirraa fagaataniifi duuba akka isaan dirqama gartee kennamellee hojitti jijjiiraniifi duuba dubbiin takkasiiti jeeyyaayee. Haya. Gaariidha sitti waan tokko waan wanni kinaa jimaa irraa ittiin godhamu kun amma asitti maal goone rafa sana inni bakka biratti ifdaa'an naqe waqad afdaasa haaya bakka garitti hoo itti seenuun duratti jedhan dukuula naqa bakka garitti hoo mubaasharaa tana naqe haaya mubaasharaa asis nima jirtii mire baashiruunnaa tana laa tubaashiruunnaa tana ammallee hoo oo lamastumun nisaa jira qabla an tamassuunnaa jira akkasii dubbiin kakkanaati yaayi hanga malaa inni illee qaalinni waan jechuudha qaanii kana xiqqisho gaayi moggaa deddeema ogguu dubbiin jabaatti bareechaniitti seenan malee yaayi haaya afaan isaan afaan sila arabatti niktiidha jennee akkasii hogguu garii hogguu dubbiin jabaattitti seenama ayyee oduma dhoorgituu dubbiin hogguu taate yaayi walaa ta'kuluu maal jette boo ati sagalee ol kaas, sagalee ol kaas, dafi. Ati immoo waan biraa narraa dhiisi, waan akkanaa talamuu dhiisa. Kana fixeemi haaya walaa ta'kuluu saba dhiiroo gabarumaatu asii haaya gabarillee irra wayyaartan ni barsiifnaa arsoo mana keessa. Mee maal walaa tubaashiruun maal maal jetta? Ajajaa kun nahiidha. Ka hogguu duraa san baanta. Ka hogguu duraa suni haaya ka ajaja kanaa kana hedduu siyaasawaa dabarsinee mi ammaan dura? Akkamitti siyaasownee dabarsine ree? Ammaan dura siin haasayne? Akkasani. Ibaahaa jenne? Akkasani. Haa deemnu egaa. Way quban qabne hiriiroo. Walaa ta'kuluu nama qaraatiin kutina. Walaa ta'kuluu. Haayya akkanaa sunee dabarsinee jira. Maal irratti dabarsine? Waan halaalan xayyibanii nyaadhaa jechuu irratti haasofne. San malee achi irratti mimmaa khalaqnaa fil ardi jennee haasofne. Bakka meeqaatamii itti deebine. Duuba maal qofa qabda baate? Adabaan deeme. Walaa ta'kuluu qaraatii naman kutin. Ati yoo siin galle bakkuma cufatti yoo kaasuu ka barbaachisu taate namarra qaraatii naman kutin. Walaa ta'kuluu hin nyaatinaa duuba yaa'i. Kanillee nama silaan tajdidillee sanillee qaree natti fakkaata. Wama kama takkaa kutuba hadiisaan argini wajjin haasota duuba. Walaa ta'kuluu. Walaa ta'kuluu nyaatinaa duuba yaa'i. Horoowwan keessan hin nyaatinaa duuba. Iddoo keessanitti hin nyaatinaa yaa'i. Horii keessan ka jennu kana gaa. Akkuma ammaan dura dabarsine sanii mire. Akkanaa mire. Egaa lubbuuwwan keessan hin ajjeesinaa jenneeti dhiiggan keessan wal hin gannaqinaa jennee akka haasofnu sanii mire wa if jechuudha. Gariin keessan garii horoowwan gariidhaa jechuudha mire akka shari'aan itti hayyamte malee jechuudha mire kanagaa horoowwan keessan hin nyaatinaa duuba iddoo keessanitti hin nyaatinaa yaa'e bilaashitti hin nyaatinaa bilaashitti hin nyaatinaa. Akkana jechuun haqaan malitti hin nyaatinaa duuba akkaataa shari'aan jennaani isinii hayyametti malee hin nyaatinaa yaa'ii. Akkasani akka kuni akkummaan jalan seenne hin jiru jedhani haaya yoo zinaa gootee faaga zinaa san irratti waa kenniteef hulwaan alkaahinii Samariin ammaan tana khamrii gaariidha mahril baqiyyii haaya taxfiifa haaya wantummaan khiyaanaa haaya wantummaan gasbii sariqaa wantummaan keessa seenan jiru jedha as keessa ni baaxila diddul haqi akkasanii mire baaxil azaahibu zaa'il Ka jedhan sani duuba. Kanumaafuu yoo raaydellee waa fudhatte hoo ilma seena yoo qarxaasa waa dalaydellee waa fudhattellee hoo asuma keessa jira. Haaya qarxaanni sun yoo kalaama khaaliqaati nuu ta'e hoo hogguma sanii ni jira jetti ijoolleen kitaaba tawhiidaa sun. Atichittuun gara ni jette. Bilbaaxilitti yaa'e watudluu bihaa watudluu bihaa jennaan watudluu bihaa kaayi fadallaa rijleehi jennaa gaaf tokko hadiisa keessatti dhageessee ati weelkaa eela keessatti gadi erguutu silaa maal jedhama idilaa jedhama har'a akkam gootare haaya Watudluu bihaa jennaani isiin oofinaa jechuudha isiin oofinaa amwaala keessan hin oofinaa ilal hukkaami gara gartee daanyotaan oofinaa jammu haakimiin ka jennu gara daanyotaan oofinaa gara daanyotaan oofinaa gara daanyotaan oofinaa yaayi gara daanyotaan oofinaa gara daanyotaan oofinaa yaayi gara daanyotaan oofinaa gara daanyotaan oofinaa yaayi. Akkana jechuun maal jechuudha jenneeti silaani weelkaa tokko haada itti hiitee eelatti gad darbitee bishaan achi keessa ol baafatuutu idilaa jedhama. Takkaawu eelarra afaan eelarra dhuftee miila gadi rarraaftee akka gaafa kaan birii ariisan garte akkasitti tattaa'u sani. Amma hoo waan kana kam goone achi ergitee ba gara hukkaamatti hukkaamaaf kennite maal goote? Gubbo kennite gubboon godha. Gubbo kennite maaliif jecha kennite? Maallaqa qaashii bareechitee achi kenniteeti. Haa innakum taqtasimuuna ilayya wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjati min ba'd haa faqdi lahu ala nahwi ma asma minhu faman qadaytu lahu min haqqi akhi bi shay'in fala ya'khudhu fa innama aqta'u lahu qixaatan firduma rasuulatumo. Eeyyee duuba yaa'i akkasii tiyya jechuu ani balleessee osoo hin ta'initti akkaataa seera jechuudha namni gaayi haqiiqa baaxinaa keessan beeynu yaa'i zaahira laallee zaahiraa murteessaa mire rasuula murteesse jechuudha wee halaal ta'aa fire hin ta'uufii mire ilaalokkaami gara daanyotaa yaa'i gubboo naqe maaliif jecha lita'kuluu Isin akka nyaataniif jecha duuba garii akka nyaataniif jecha gareen sun duuba qixaan suni fariinni tun qixaadha duuba takkaa'uu juzii takkaa'uu xaa'ifaa jedhan kana asliin fariiqaa qixaatu min alghanami jedhani tashuduu jechuudha amma cudamii irraa kaatti kophaa baatee deemtu. Lita'kuluu akka nyaataniif jecha fariiqan garii akka nyaataniif jecha min amwaali naasi horoowwan namarraa kan ta'e akka nyaataniif jecha diliidhan akka nyaataniif jecha maasiyaadhan diliidhan akka nyaataniif jecha maasiyaa fi ismii fi zambiin maal jennee amman dura haasofnee mire akkasanii diliidhan akka nyaataniif jecha. Zulmiidhaan akka nyaataniif jecha yaa'i. Masiyaan akka nyaataniif jecha zulmiin akka nyaataniif jecha. Akkana jechuun takka shahaadata zuuri takka yamiina faajiraadha. وأنتم تعلمون Waantum haala isin duuba تعلمون beeytanii wanni kun baaxilaa yaa'i. Haqa keenya miti akkatti dabsineeti fudhanne haala beeytaniini duuba yaa'i. Akkasani anna imral qeessii ha jenneeti haa iqtasamaa jechuu fi ardinii jenneeti hadiisa keessatti illee akkasi kaafna. Karaa cufaan hin seenaa jira yas'aluunaka yas'aluunaka si gaafatan duuba hayyee Baatoleerraa si gaafatan jammu ilaalin ka jaayyaay. Baatoleerraa si gaafatan baatoleerraa si gaafatan dhiiroo maaliif jammadhe duuba yaay. Baatiin tun egaa haaya baatii 12 jennaa mire. Kana malillee immoo cufa halkaniitu numan baatu. Haa ikhtilaafi looqaati Haaya gaa munazzala gartee munazzala manzilata haa ikhtilaafi zawaatii kana gaa akkasanii duuba jechuudha jeyyaayi shanii baatawwan irraa si gaafatan yaayi shanii gaatowwan irraa baatawwan irraa si gaafatan hilaal hogguu jedhamtuu fi hogguun shaarii jedhamtu Hogguu kamiiti jenna. Hilaalii kana ismu limaa abduu fi awwali shahri jedhama. Wa fi aakhiri illee jedhani akhira keessatti illee keessa taate bara. Hilaaluma jedhame jechuudha. Gaar hattaa sadiiratti. Gaariidha akkasii. Aayya akkiin an godhu gaan hadiisa inni seenaa. Hanga meeqatti hilaal jedhamti? Hanga saditti jedhani. Rasuulli hamma halkuu saditti jedhaa jira. Maaliif hilaal jedhamti jedhan gaa gaari ahalla Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam hogguu jennu. Izaa ahalla al-mawluudu jenna baa faraa'idaa keessatti. Haa inni sagalee ol fuudhe. Haa ammallee hogguu gartee labbeekkallee sagalee ol fuudhan jenna. Haa amma hogguu kanasoo. Sagale ol fuudhani hogguu kam hogguu baatii walitti himanii isa huunoo laal laal boo duumessa tokko olitti badeegaan aboo ati jaamaadha wallahi laal duumessa tokko gartu haga manaa kan hamsa laa guddaa tokko akkatti as deemutti jiru tokko garte xiqqaa tokko jidduu tanatti laa isii olitti ilaala. Hajuu jira yeroo hadhooytu gate. Haruu immoo Umar maal jedhe? Umar hogguu dulloomanillee hin argan jedhe. Gaaf tokko Ibn Abbaas baatii argee huunoo je'een. Ni laale ni laale ni dhaabe. Akkatti garaa addeessee ciisetu booda argaa je'een. Gurbaan waxaree fi kam jedha. Ijoolleedha waxari. Satanuman gartu. Aboo garaa addeessitin booda argan sin jedha namayyuu argaa hogguu guddatte jechuu isaati. Haaya baatolerraa si gaafatan jechuu waa'ee baatolee tana. Mee sagalee ol fuudhuu saniif jecha hilaal jedhamee yaada jedhamu qaba. Achi boodan ammoo shahriidha jedhama. Akkasan beekamtii jechuudha. Haaya. Mee akkamitti gaafiin waa'ee kanarraa dhiyaate hogguu jettu hadiisa keessa jira duuba. Haaya ni gaafatan rasuula. Haaya gaariidha. Mu'aaz ibn Jabalii fi Salabatu ibn Asmaa ka jedhamuutu gaafate jedhan. Ee rasuula gaafii qaraatiif deemna nuti. Qaraatii maalumaaf deemte yaa wanni kanaa na biratti jirti waa'ee way waa'ee baatii qaraatani. Waa'ee baatiiti ee kan qara'uu deemnu. Haaya rabbiin gana si gaafatan je'eeti bar oduun gaafatin buusee bira jirti takka dhageesseet. Oduun gaafatin akka gaafatan ni beekaa mire akka isan kuffifne. Eh? Waan kana keessa kabiraatiin waxxaramuu fa'a mala warri saayinsiitis. Haaya dhaqee dura buusa dura rabbiin. Yasaluun akka jaamire waan ganaa gaafatu deemuu bar duru buusee jira bar. Akkanaa mitiire baatiin tuni hii hogguu dura akka jibrii kanatti akkatti qal'attee haa achi boodan jettee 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 istiwaa taatee guutamtee jechuu kana jechuun akkasitti jechuu haa akkasitti gaa haa istiwaa kana taate istiwaa biraa jira takka dhageesse maal jeen istawaa jee isa quraanticha tazabala ashuddahu wastawaa jeen wastawaa biraa jira gaa amma naadiratti fakkaattu jira bara gabaree akkasitti hogguu istiwaa san ta'e gaa wal qixxaatee jechuu kana jechuun wal qixxaatee akkasi nuurri isaa guutamee achi boodan deemee deemee hogguu ammas dhalatuu deemu ammas achitti deebi'a bara akkatti qal'atee deebi'a bara nuurri kun gamaa gamana fiixa irratti deebi'a bara haaya maaliif akkana taate hime kana fa'a namni kan akkanaa namaa himeeti namarra beeyna ja'a malee akkanumatti waan biraa oofuu wayi taati an duruu naa himan odoo si himuu baatan waan beeytu re hin beeku silaa. Haa isumaa himuu sanii nurra jirta malee waan nurra jirtu hin qabdu re. Eessanumaan isinirra jira. Haa. Qul yaa Muhammadu yaa hiya isin duuba baatin suni duuba mawaaqiitu linnaasi qaaxarawwan namaaf qaaxarawwan namaaf qaaxarawwan namaaf qaaxarawwan yaay namaaf qaaxarawwan namaaf qaaxarawwan yaay namaaf qaaxarawwan namaaf qaaxarawwan yaay namaaf qaaxar miiqata kanaan meeqa jenne zamaanii fi makaanii jenne zamaanii ka jennu kana namaaf qaaxarawwan namaaf qaaxarawwan duuba dubbiin takkasiiti yaay. Haaya kana jechuun gariin isiidha namaaf qaaxarawwan jechuudha gariin isii yoo walajjiif jechuu deema namaaf qaaxarawwan namaaf qaaxarawwan yaa'ee garii tana jee addaan baasuu deema qaayye namaaf qaaxarawwan yaa'ee meeqamitti nama qaaxarawwan yaa'ee hogguu deeyni takka namarraa fuute Aaya baatii hanqanatti yookaan guyyaa hanqanatti si galchan jiru wanni kun yoo jiraatuu baate akkamitti wanti tuni qaaxaroon tuni argamare hogguu waa sulhii nama godhanisoo haaya hogguun ifi jechuudha nama dhiiga namaa jidduu gugumallee haasawanoo haaya waa hedduu jira ammallee hogguu facaahoo hogguun ifi oomishanoo haaya hogguun soomannilleenoo soomannillee yoo isii tana jiraatuu baate kamit dhufa akkumatti dhufu ni qaba akkasii dubbiin kakkanaati yaayi bal'inaani bu'ee kaalinni deebisaaf yaayi isin duuba laxanaadha maal waa beeytan yaayi hikmaan isaa guddaadha yaayi akkuma duniyaa irrattis jira akkuma addunyaatti illee haaya bu'a qabdi akkuma gartanii ammaan tana diiniyyatti so ni qabdi akka soomanaa fa akka furiinsaa fa akka muddaa hamlii fa akka iddaa fa akka ijaaraa fa akka imaana adda addaa fa lita'lamu adada siniina wal hisaaba jee duuba bakka sanitti yaa'i akkasii dubbiini jee yaa'i amma so wal hajj ammas qaaxaroo hajjiidha yaa'i ammas jechuudha hajjiidhafis qaaxaroodha duuba qaaxaroon ammallee hajjiidha biyyaa'i hogguu tana hajjiin seenti beekan duuba yaa'i alhajju ashhurun maluumaatun jeegganaa fida yaa'i. Baatoleen sadeen sun Shawwaalii fi Zulqaadaa fi Zulhijjaa jennu sani achuma keessattuu hedduu xumurama. Akkasii isin seente yaayi, hojiin isii gahe yaayi. Amma duuba hojiin isiidhaa dabri, akkuma taane jirra barana jettee. Egaa bifa kanaan akkatti beeytaa mire. Haaya, akka kana hajjiidhaafis qaxaroodha jeeyaayee. وليس البر. وليس البر jedhee. Kun urfaa malee homaan jiran jenneeti. Akka duuba qalee dabarsine sanii miti, bakka lamatti itti buune sanii miti. Haaya, وليس البر jennaani gaariin waan taane yaayi. بأن تأتوا البيوت. Gaariin hin taane, gaariin hin taane yaayi. Toltuu waan taane, gaarii waan taane yaayi. Xaa'aa waan taane, xaa'aa waan taane yaayi. Xaa'aan taane, gaariin taane yaa maareen. بأن تأتوا البيوت. Ba'aattiin tun zaayidaa tokkiitiyyaa jennu saani. Isin dhufuun jechuun gaarii waan taane, isin dhufuun gaarii waan taane yaayi. البيوت. البيوت. Manneen isin dhufuu waa gaariin taane duuba. من ظهورها jechuun dudda dubbee manneen saniitiin dhufuun gaariin taane jechuudha. Kuni maali hadiisa keessatti ibsamaa jira? Mee maal jechuudha? Kana jechuun maal jechuudha? Jenneeti kaafna. Amma ansaarota keessatti argame jedhani. Ansaaronni kuni hogguuniif hajjii godhan, hogguuniif umraa godhan, isaanii fi samii jidduu haaya dhaabni tokko seenuun hin barbaachisunuu fi samiin walitti yaa banaa tahuu qabna, bahuun baay'ee banaa ta'uu qabna. Dubbiyyaayi akkasii dubbii akkanaatu ka'eeyaayi. Kunis jechuudha, osuma hajjii jiranuummas hogguun ifa gartee mana tokko kireeffatanii sinaan achi galan, haaya, isaaniif wanni jidduun dhufuun hin barbaachisu ture. Samii jidduun hin barbaachisu, zuuran dhufan laal. Haaya, samii haaya laal, amma seenutti hin jira laal, amma dugda duuban hin seene. Haaya, amma gattaa haaya wayin dhuga. Amma hogguu hajjii tana, hajjii umraa tana, umraa godhee galees nu jidduu dhufuun hin barbaachisu jedhan. Hogguu taraa duraa mana seentu san akkam godhan? Takkaa'u gaarii naqbii godhan laa, takkaa'u naqbii mana kana naqbii godhanii gubbaa tanarraa uranii gadi seenan, samiidha walitti mul'ata. Takkaa'u dugda dubbee seenan gaa, dugda dubbee manaatiin baana. Ati samii sanitti garagalteetii mire way hudduu akkatitti galte, waan kanaa jira jechuudha. Kuni gaariin taane jaa jira, birriin taane, xa'aan taane jee itti himaa jira Rabbiin. Waan kana dhaabaa, yoo dhaabdan duuba isa aqiidaa keessanii malee jechuu, waan amantaan gartaniin ta'u jee miti tuniyaayi. ولكن البر. Aaya, kanaan jechuudha في جماع النساء hajuu kana naquun sirrii miti duuba. Inni suni bakka biratti gana haasofnaa miisiisan gana finne jechuun ni finna, fiduuf teenya bifa kanaan akkatti ilaaluu qaba haaya. ولكن البر. ولكن البر jeeyyaay, waan akka kaleen nutti dhufe isma zaatiin jechuudha, isma maana irraa kabareessuu ka jennu kanaat dhufe. Akkam goota duuba? ولكن البر ammoo gaarii jechuun duuba akkanaa jennu. من اتقى. تقوى، من التقوى jennaani, haayya, sodaa nama Allah sodaateti yaay. Takkaa'uu بر من اتقى yaay. Hayyee, sanii duuba jechuudha taqwaa fi birriin hayxaar. Haaya, dhiyoon tana jechuun maali wajjin naqa? Imaana wajjin naqa. Imaanatu achi jira, achitti ara taqwaatu jira. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaayee. Akkana goota. ولكن البر kana ولكن البار yoon godhe, masdara kana hoo. ذا البر yoon hin godhe hoo, ogguusan dubbiinuu tolte, wannumaan qaddaruutu hin jirtu. وأتوا البيوت. البيوت. Manneen koota, manneen koota yaa'ee. من أبوابها. Manneen koota, manneen koota jechuun seenaa manneen. Ayya, من أبوابها. من أبوابها. Uleelee isirraa seenaa, uleelee isirraa seenaa yaa'i. Wanni waan biraa ooftaniif hin jirtu yaa'ee. Aya. واتقوا. الله. Wattaqullaa duuba Allah sodaadhaa duuba. لعلكم تفلحون. Allah sodaadhaa duuba jeeyyaay. Shirkii fi maasii eeggadhaa taqwaa hunaa hogguu jenne. Min taqwal quluubi hogguu jenne. Rabbii keessan sodaadhaa jechuuta. Takkaa'uu shirkii fi maasii eeggadhaa. Akkasii waan Rabbiin itti isin ajaje hojjadhaa waan Allah isinirraa isin dhorge dhorgamaa yaa'ii. Sadaffa kun. La'allakum tuflihuun. لعلكم تفلحون. La'allakum tuflihuuna jeeyya. Isin milkoowtaniin isin si'a jechuun kun akka milkoowtaniif jecha taliila goota yaa'ii. وقاتلوا. Waqaatiluu lolaa duuba. سبيل Karaa Allah keessatti lolaa. الذين يقاتلونكم. Warreen isiniin lolu lola. Warreen isiniin lolu lola. Warreen isiniin lolu lola. Addaan si baasa. Warreen isiniin lolu duuba jirtu tan biraa hayyamni kan godhame duuba. Haaya waa'ee jihaadaa kanaaf sadarkaa tokkoffaa nama isin lolaan isin jalqabe ifirraa dhahaa jechuudha. Hayyamni nun godhamne jettaniin dhuminaa jechuudha. Naayee lolaa duuba karaa Allah keessatti lola. Allaziina yuqaatiluunakum warreen isiniin loluun lolaa duuba jaranan dhuminaa duuba yaa'i. Haayee fa'afu an wasayid duraan jira. Wahjurum hajran jamiilanii jira. Lasta aleehimo bimusayxiriin jira. Idbaa billatiyo hiya ahsanuu jira. Aatoota kana fakkaattu jira. Uzina lilladhiina yuqaataluuna bi'annahum zulimuu kan ji'us jechuudha. Ka isa kanaa walii galu. Akkasii dubbiin jechuun warreen isiniin loluun lolaa warreen isiniin loluun lolaa yaa'ii. Akkasanii mire warreen isiniin loluun lolaa yaa'ii kafira akkasii firraa dhawaa yaa'ii. Ammas waan kana keessatti maaltu jira? Warreen namaan hin lolle kan shari'aan islaamaa hadiisa keessatti irraa dhoorgu tokko hin garre. Dhalaa gatu irraan dhoorgine ijoollee hoo? Akkuma sani abbootii amantaa hoo? Suni asin ghayrin sabata jetti ijoolleen. Haaya jarri sun yoo isiniin hin lolle egaa hin lolinaani jechuudha. Yoo immoo jarri sun jechuu ifumaafuu hidhatee kan namatti deemu taate hoo? Hogguu san gaa as keessa jirani isin waraana taate haa ijoolleen ijoollee jabduu fakkaatti waraana taate abbaan amantaa sunis akkas tahee hogguu ta'e egaa. Hogguu san wanni jedhamu hin jiru yaa walaa ta'taduu. ولا تعتدوا. Hisaabaan bayinaa jennaan hisaabaan bayinaa yaa'im. Hisaabaan bayinaa ittiin wasanan dabrinaa yaa'im. Hisaabaan bayinaa ittiin wasanan dabrinaa yaa'im. Hayyee kana jechuun dhiiroo maaluma akkasanitti jechuudha jeeyyaay. Warreen garte isiniin hin lolinin yaa lola duuba isin eegaluu yaa hisaabaa ba'uudha garte. Hisaabaa ba'uudha jechuudha. Warreen isiniin hin lolleen isin ifii labshaa eegaluun odoo hayyamni hin godhamnee mire haaya kun hisaabaa ba'uudha. Taakka jedhe. Lammada laali baatii kabajamtuu taate keessattis loluun haraam jennee mire yoo baatii kabajamtuu taate kanan keessa lola eegalle hoo nuti hisaabaa ba'e. Ammas hoo haaya Masjid al-Haraamin keessatti hoo yoo nuti lola eegalle hoo jarri duuba gartee sulii Hudeebiyaa keessatti sulii godhanii deebi'an hin garre wannummaa nu dhoorganiif maal yoo jennee facaafannee lollee seenne hoo wayitaa hamma hayyamni Khaaliqa irraa ta'uu ta'a dubbi haa yoo jarri immoo nu eegale hoo Masjid Haraam keessatti gaafa akka sulii Hudeebiyaa sana guyyaa 3 jedhanii hayyamanii mira achi booda ganaa irra dubbatuu deemaa bara. Haa hogguun nuti achi dhayne haa yoo nu jammaran hoo dhooyneeti wal qixxeessinee waas umraa sanillee dalaynee gallatu. Akkana mokkanaa miti. Yoo baatii kabajamtuu taate keessatti jarri kun namaan hin lolani jedhanii nu jalqaban hoo ifirraa dhooyna keessatti. Akkatti akka ittiin hayyamu jira haraamin kun akka itti hayyamamuu jira nama muslima kanaaf. Akkasitti deemaa namni isin miidhutti jiru hin jiru. Haaya jara keenya isin jaalanna. Kaayini ni jaalata. Dubbiin takka naati isiniif tumsina. Jabaadhaa isinummaan jechuu wanni irraan dhaqinaa gaayi. Haaya. Inna Allah duuba. لا يحب المعتدين. Laa yuhibbu hin jaalatu yaayi. المعتدين. Warreen isaa baaba'u hin jaalatu yaayi. Warreen isaa baaba'u akka reefuun tanaan haasayu kanatti gaa. Warreen isaa baaba'u hin jaalatu yaayi. Gaariidha. Duuba walaa tuqaatilum. Qaala xaa'ifatu inna haadhihi laata mansuukhatu min qawlii ta'ala. فاقتلوا المشركين إذ وجدتموهم ياي. وأجاب عن هذا الاستدلال بأن الجمع ممكن ببناء العام للخاص، كن تعارضا جدم ياي، فيقتل المشرك حيث وجد إلا في الحرم ملياي وفي الشهر الحرام ملياي. ومما يؤيد ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: إنها لم تحل لأحد قبلي وإنما أحلت لي ساعة من نار، وهو في الصحيح جتشورا. وقد احتج القائلون قال بالنسخ بقتل صلى الله عليه وسلم بن خطل ومتعلق بأستار الكعبة، وأجابوا عنه بأنه وقع في تلك الساعة التي أحل الله لرسوله صلى الله عليه وسلم. دبين تكسيتي أكسني هاي bareeda. وقتلوهم. واقتلوهم، isaan gataa, isaan gataa, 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 isaan gataa. Duuba jeeyyaayim, isaan gataa, isaan gataa, isaan gataa. Aya, فاقتلوا المشركين كافة akka juusani. واقتلوا المشركين كافة kan ju suuratu bab kalama akkasani. Duuba jeeyyaa, isaan gataa yaayim. ثقفتموهم. Hayyee, bakkuma isaan gartan cufa keessattuu umumallee qabaata, shartillee qabaata. Bakkuma isaan gartan cufa keessattuu isaan gataa yaa'ee, fixaa, fixaa, fixaa. Ogguusan isin jammaran san baana. Hayyee, baloo baloo, akkasii dubbiin kakkanaati yaayu. أخرجوهم. وأخرجوهم. Amma duuba jechuudha, inumaa jechuun fuuldurallee gaa haaya hayyama kenneefi bara amma gana hogguu duraa gaa nama isin lole malee ja'a jiraa mire. Amma hoo baloo ja'a jira akkasani. Duuba haya, وأخرجوهم، isaan baasaa duuba. من حيث أخرجوكم. Bakka duuba isaan isin baasan irra baasaa yaa'ii. Bakkallee isaan isin baasan irra baasaa yaa'ii. Hin beeytanii jarana eessuma isin baasan? Duuba akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ii. Amma hogguu kana jiru kan ansaarii way keessa seenti haruu wajji lolti malee, wajji lolti, adillaa biraatu isaan naqa malee. Kuni jechuun muhaajirtoota biyya Makkarraa ummanni Qureeshii, kaafirtoonni Qureeshii baase kana baana. Ammaaf kitaabni hin baana yaa'i. والفتنة. والفتنة. والفتنة jechuudha jeeyyaay. فتنة الكافرين للمؤمنين yaay. Mu'mintoota kaafirtoonni duuba fitnaa godhuutu, fitnaa godhuutu yaay. أشد. Akkasani duuba. ذوقوا فتنتكم ogguusan jeemsan azaabuma jaani. Amma ammoo فتنة duuba كافرين للمؤمنين fitnaa godhuu saniitu yaay. Inni tokko kana takkaa'oo kofrummaatu, takkaa'oo kofrummaatu yaay. Kun fitnaa hogguu jennu akkasimas ayyee kofrummaatu duuba takkaa'oo فتنة الكافرين للمؤمنين saniitu duuba irra jabaadha yaay. من القتل لهم، isaan sangaturra duuba. Harama keessatti illee hogguu taate duuba, hogguu isaan isin tuqan kana duuba akeekadha. Baatii kabajamtuu taate keessatti illee argamnaan dubbiin akkana duuba. Dhiiroon lolluuni wanti haramtu jira jettanii hin dhumina duuba. Saniitu irra jabduudha diliyyaa'ee akkasani duuba haa. لا تقاتلوهم. Akkasani fitnaan tun jechuun nafsee keessatti illee, ahlii keessatti, maalii keessatti illee, irdii keessatti illee argamti. Tanumaaf gara biraatti namoota garii garii darree darree gara kufrummattuu deebisuun fanuman argamtu. Akkasani dubbiin akkatti ilaallee deemnaa haya. لا تقاتلوهم. Akkasi gaafa Hudeebiyaallee akkasitti isaan isin deebisuun sunis maali jaran? Akkasimee ilaalaa dubbiinaafi. ولا تقاتلوهم، isaanin hin lolinaa duuba. عند المسجد الحرام. Masjida kabajamaa teessan biratti isaanin hin lolinaa yaa'i. Haaya, yoo isaan immoo nu eegalan hoo gaafa. Sulhii hudeybiyaa guyyaa 3 nuu hayyamani guyyaa 3 bichaadha. Akkasani duuba yaa akkasii yaadiin jechuu sulhiin san irratti taate jarattiin kubrummaan teenna kubriin hin amanamtu duuba jeeyyaay rakkoo yoo uumame hoo jechuudha shakkiitu jira jara keenya bira hunoo buusititti dubbataa jira yaay taatee taanaan baloo. Hattaa yuqaatiluukum. Hamma isiniin lolanitti duuba isiniin yoo lolan malee jechuudha illaa goona. Hattaa yuqaatiluukum illaa yuqaatiluukum isiniin yoo lolan malee yaa'ee. Masjida keessatti masjida al-haraamin keessatti duuba. Yoo nabi isiniin lolan yaa'ee isaan sangataa isaan sangataa duuba isaan sangataa isaan sangataa yaa'ee wanni hin ganneef hin jirtu duuba yaa'ee. Akkasani jechuun faqtulul mushrikiin heessu wajattumum jechuu jira akka maa Wajadnaa fi maa alfeynaa jenne isa wal fassaru sun gartee wal dhufu jedhee jechumaa wal dhaba malee akka jennu san. Saqaafan jedhan kunii fi waydaanii jedhan kun tokko yaada jedhamu qabna. Akkasani dubbiin haa. Kazaalika jechuudha jeeyyaay gatuufi jechuun baasuu sani duuba. Galanni kaafirtootaa duuba jechuudha gatuufi baasuu sanii galanni kaafirtootaa yaa'i akkasii lolli isaa duuba yaa'i achirraa bittinni isaa hogguu dubbiin jabaate duuba guurii duuba lafatte duuba yaa'i. Kana jalatti yoo gaaddisa kana jalatti akka isinii mataa qabate yaa'i. Rabbi nu dhorge tanaaf wanni sossoonni yoo jiraate jechuudha. Fa'in hin tahoo yooni fi dhorgamanii yooni fi dhorgaman duuba dhiiroo maalirraa dhorgaman yaa'i. Hin ta'u kanaan lama amma kun tokkoffaadha. Yooni fi dhorgaman yooni fi dhorgaman yaa'i. Shirkirraa yoo dhoorgaman duuba jarattiin islaama wani yaa'ii. فإن الله الله دوبا غفور الدو رحمة قدار لهم إنسان سنيم دوبا رحيم بهم إنسان سنيم دوبا رحمة قدار ياي هدو أرارما إنسان سنيم هدو ساني رحمة قدار وقسان أجيلاني ميري أكاساني دوبا Isaan saniin lolaa duuba jarana wanni lolleef hin jirtu dubbiin jabaatte aayyee gandee duuba as dhufe gandatti isin fixaa jira yaayi gaafa lola udii ka jennu sanis gaayi akkasii duuba jechuudha gaafa khandaqaatiin yaayi jarattiin gaafa kaan amma sumrarraa isin deebifte duuba dhiiroo kam ta'uudha barbaadde yaayi Akkuma lola Badri kaawwalaa dhiyaate maleekkoodhaan gonfinee akka akkas goone ni beeytanii mire tumsi keenya isinii wajjin jira waan ta'eef وكان حقا علينا نصر المؤمنين جeen وما إننا ننصر رسلنا والذين آمنوا dhiiroo rakkoon hin jirtu jabaadhaa yaa'i isaan gataa ganaa lolaa hayyama isinii goone hayyama isinii goone hayyama banee jira amma guutumattu haayye isaan lolaa isaaniin lolaa yaa'i ataalaa takuuna hammamitti duuba jee yaa'i akeekkadhu dubbii akka ta'u hamman argamnetti duuba hamman argamnetti hamman argamnetti jaziiraa arabaa keessatti hamman argamnetti yaa'i Dhayaa wal qixxeessaa duuba yaa'ee. Kufrummaan amman argamnetti jennaan takkaa shirkiin amman argamnetti takkaa fitnatul kaafiriina jetteen lil mu'miniina fitnaa godhuun amman argamnetti abbaa roorroon dadhabamtee jirti duuba. Anis man argan man beeka qaadaa hogguu jechuudha maafatul qulula akkasii akkuma hogguu duraa murteessatu jennaan hogguma duraatu dubbii kana godhe. Amma banamtee jirti yeroon isii geesse duuba yerommaan ammaan dura ani murteesse sunuu gaay sadarka sadarkaan bira dabraa deemna duuba akkasittin duraanuu kaayaaye wayakuuna wayakuuna diinu diini islaam amma ta'utti jennaan inna diina indallaal islaami jenne diini islaam amma ta'utti gabbarri amma argamutti Gabbarri amma ta'utti duuba lillaahi. Allaaf amma ta'utti, Allaaf amma ta'utti yaa'i. Allaha malee akka hin gabbaramne duuba fi jaziiratil arabi akeekkadhaa dubbii yaa'i. Warra irraa bane wallaahi. Haaya tarkaanfadhaa waraana samiitis buufna nuti. Maali roorroon gizee cufa asii naannessaa oolu. Fa'in hin taho. Yoo nefi dhoorgaman yoo dhoorgaman yaa'i. Kana kam goone? Isinii lolurraa jennaan yoo dhoorgaman yaa'i. Isinii lolurraa jennaan yoo dhoorgaman yaa'i. Adiyaanni muktalifaan jennaan yoo nifi hamte yaa'i. Diiniin Islaam malee jennaan biyya jaziiraa Arabaa keessatti yoo nifi waayyuu gartanii dhabamanii sabichaa kan ta'u ta'a. Shirkii namuu kan lakkisee duuba akkasii yoo nifi dhoorgaman dubbiin dhume yaa'i. Duguugaa bareechati maleekkasi ibaadaa maal asii naa gootii miti. Kana ibaadaa lam haaya shirkii dhabamsiisanii toohida biyyattii qabsiisuudha amma gabaabduun kan amma. Haaya. Karaa bira akkatti fedhaa bara jala bu'ee bara. Yooni fi dhoorgaman jaratiyya. Haaya gosa yoo islaama wan duuba gabrummaa tanaaf isinii lolurraa yoo dhoorgaman duuba yaay falaa cudwaana. Hisaaba bahuu jennaan hin taane yaay. Hisaaba bahuu jennaan hin taane yaay. Illaa ala zaalimiina yaay warreen lubbuu isaanii miidhe irratti malee yaay warreen hin dhoorgamin sani kaafirtoota sani san irratti malee waan taane isaa baabuu yaay jarattii teenya jechuudha aartanii namuma gartee gamanaas deebi'ee duuba haaya gaariidha na jalaan dhayinaa jechuudha ni aaree bar jarra keenya kun ni boba'ee haaya. Falaa ta'taduu aleehim jechuu ta'a duuba. Falaa udwaanaan kun daalli jawaaba kanaati jechuudha jawaaba sharxii kana. Fa'in hin ta'u yoonii fi dhoorgaman aayyee falaa udwaana hisaabaa ba'uun hin taane jee hisaabaa ba'uun hin taane hin jirtuu hin taane duuba yaa'i isaan irratti hisaabaan bayna jechuu isaati illaa ala zaalimiina kaafirtoota irratti malee takkaa'u warreen hin dhoorgaminitti malee jechuu isiniin lolurra kufrummaan masii kufrummarra warreen hin dhoorgamin irratti malee. Haya wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atu misluha akkasani. Haya faman itadaa alaykum fataduu alayhi bimisli ma tadaa alaykum. Namni namaa bar namni nama duuba jeeyyaay akkasii dubbiin kakkanaati yaayee. Baatiin kabajamaa ta'e yaa'ee muqaabaluun bishaariil haraami yaa'ee baatii kabajamaa ta'etti akkasii isa sanitti muqaabalaa godhamaadha jeeyyaa'ee. Akeekkadha dubbila. Haaya akkana jechuun maal jechuudha? Jarattiin haaya isin daganii Baatii kabajamaa ta'e keessatti yoo kabajaa baatiidhaa diiganii isin ka dhawan ta'an, laalladhaatii yeroodha isaan nuun hin lolan ja'anii usanii tattaa'an san, way jammaran hin jammarre amma oggu dura jammaranii bar deebisaa kennaaf jedha. Ti dhufteetuma achi keessaa laal imaamaan yaa shari'attuun bulanii kam laal hunoo jarattiin gabbu'ee kam laa ilaaha illallah Muhammad ifii buutti bultaa isin jaan deebisaa san gooneef yaa hogguu duraan gartee isaan gaa baatii kabajamtuu keessa nu dhaawan san sani gooneef jechuudha. Haa isanitti muqaabalaa godhamtu jechuun akkana jechuudha. Wal xurumaatu akkasanii hurufaatu fi dhiyoon tana maaltu dabre dhiiroo asuma dhiyootti jammii kana fakkaata. Asuma dhiyootti ha dabarsine. Wanta qaban qabdi akharabba. Wal xurumaatu. Eh? Maal jette? Ahaa, isa. Haaya, bareeda fidde. Haa. Akkasii jammii kanaat qurbaatii faa jee, ghurufaatii faa jee, hurumaatii jamu hurumatiin goote, zulumaatii faa jamu zulmatiin. Akkasitti hedduudha inni sunillee naa seenuu akkasii dhugaadha. Wal hurumaatu. Kabajawwan duuba jennaani. Isaa sun jechuudha jeeyyaa'e. Hayyee waluma qixa, waluma qixa, waluma qixa, waluma qixa, kabajawwan nama jirrattuu yaayi nama jirrattuu jennaan. Haya, kabajawwan namayyuttuu duuba waluma qixa jechuudha. Akkanaa mitiire? Kabajawwan namayyurrattuu waluma qixa, waluma qixa, waluma qixa yaayi, waluma qixa, waluma qixa, waluma qixa yaayi. Kan gartee baatii kabajaa qabdu laalchisu, kabiyya balada haraamii laalchisus, haa hormaa jechuun maamana shar'u min intihaakii ka jennu kana isaas jechuun almusaawaatu jennee dabarsinee jirraa mire. Nama irratti waluma qixa, nama irratti waluma qixa, nama irratti waluma qixa yaayi. Amma addi lamanati ilaa man itamana walaa taqum man kaanaka sanoo sanni dide sanachitti na kassasnee jirraa mire, adiin isa batee ban. Haaya, isa san akkas goonee jirra. Haaya, walaa taqum man kaanaka jenneeti murteessinesa. Haaya, akkasani. Haaya, amma kabajawwan nama irratti wal qixa jechuun, haaya, isaanis shari'umatti buluu dhaban malee, haaya, numa kafran malee, way isaanin jechuudha kabajaa kana hin eeginaa jenneeni. Nun dhageenye gaa, waan kana fudhanne malee nurraa. Dhuga baanta. Haaya, faman ictadaa. Gaariidha ittiin dubbiin takkanaati yaayi, nama isaa baaba'ee duuba isin irratti nama isaa baaba'ee yaayi, warra duuba isin irratti isaa baaba'ee yaayi. Haaya, nama isin irratti isaa baaba'ee ittiin, nama isin irratti isaa baaba'ee, fa'ataduu isaa baabayaa duuba isarratti duuba wasanaa dabraa duuba yaayi, akkasuma naa godhaa duuba, akkuma isaan isin godhan sani bifumaa saniin naa seenaa yaayi. Jabadha, jabadha jedhatti, akkana malee amantaan bakka hin ga'uuti. Amma hayyama isinii godheeti, aaya, garsiisa bareechati, haaya. Qixxuma waan inni isin irratti isaa baay'ee, qixxuma waan inni isaa baa isin irratti bahin jechuudha duuba. Qixxuma waan inni isaa baa isin irratti bahin, wajazaa'u sayyatin sayyatun mislu, akkuma jennu san, haaya, akkasan walaman tasara bada zulmii jenna, akkasii dubbii jabaadhaa yaa'ee. Haaya, gaariidha. Wattaqullaa, Allah sodaadhaa duuba, itidaa keessatti Allah sodaadhaa yaayi. Allah kana wanni hin sodaanneef hin jirtu, haa tahuu hammeenya guddaa nuu midha. Misliidhan isinin jedhe ani duuba, misliidhan isinin jedhe duuba, kaafirallee ta'u mislii bichaa bira dabru anin hayyamu, anin hayyamu yaayi. Eegaa barbar. Wa'lamuu, wa'lamuu duuba, isin beekaa duuba, anna Allah duuba warreen isa sodaatu wajjin jira beekaa duuba, warreen duuba isa sodaatu wajjin jira beekaa yaayi. Ma'iyyummaan tun kaasattuni kalaama khaaliqaa keessatti, haaya, masaabiriina jennee dhiyoon tana dabarsine. Haaya, bakka meeqa jirti jedhan? Bakka torba moo saddeet isin tunis akkasii maal muusiniina yaayi, hedduma deddeemii keessa lallaali, dubbiin takkanaati jenneetti laalla yaayi. Haaya, gaari mee aficha boo siisuun hin geenye, siisuun isin jiru jennee jirra, maal godhate dadhabduun deemtu ofirra. Arrafasu kinaatun aljimaa'i kama fi qawli ta'ala falaa rafasa walaa fusuuqa. Gaari, wama yuknaa bihi anil jimaa'i kasiiratun jee, ka qawli ta'ala waqad afdaa ba'dukum ilaa ba'din falammaa taghashaahaa hamalat hamlan khafiifan kan baashiruuhunna oo laamastumun nisaa dakhaltum bihinna fa'atuu harsakum naayyee min qabli hoo an tamassuuhunna famastamta'tum bihi minhunna walaa hoo taqrabuuhunna jechuun bakka sanii yaayi. Mee waa'ee linnaasii san bizzar'ii fi wattijaaratii fi wadduyuuni fi wassoomii fi walfixrii fi waliddatii fi waayyaamil heydii fi. Wa muddati hamlii fi wa gayri dhaalika jechuun waayyuu asuma keessa naqe. Damiintichaa fi namni hogguu gaa baay'ilama namaa godhani darasaanoo darasaan hogguu xiqqisho hogguu soomanaatisoo hogguu soomanaa dhaabduun baana boo baati yoo jiraatu baate kam waliin jeen namni yaa hogguu waa laallatu deemanoo namni kamitti baay'ilama godhatee deema yoo isiin hin jiraatin. Faayidaa diiniyyarra faayidaa addunyaatu keessa jira jechuu yaa dhamaatu waa'ee baatirraa gaafatu jedhaa jira Rabbiin keenya kun. Faayidaa isin itti fayyadamtan jechuudha akkas godhuu san keessatti. Samaal godhate samaali wanni dubbiin hin galleef maaluma taate. Waatiin hambifne kaare. Waan feekoo waan feekoo kennaa duuba yaayi. Karaa Allaa keessatti kennadhaa yaayi. Karaa Allaa keessatti kennadhaa yaayi. Karaa Allaa kun jihaada goona moo? Kullu maa yasduqu alayhi sabiilullaahi goona. Akkam goona boo? Eh? Sababa usta. Maal jetta? Simaa hasaasta amantaan hasaasuu taate tu. Maal jetta? Eh? Aleehi sabiilullaahidha. Kana daliila isaati. Haaya mee ijoollee waa as keessa jirtu ijoollee ni darbitii bara masila. Dhama'aa wayi beekaa kun. Hadiisa abi absii kaasiga. Atis jara sani jara itti cufan sani. Hadiisa abi absii muktasara kaasi. Jummatti hogguu deemu jiran san hin baan. Ka jummaa san hin sabiilillaahi jedhan san hin baan. Ammallee yaadan hin beekne hin yaadan irra. Haaya sabiilillaan jihaada bichaan seen jechuudhaaf hin deemu. Amma inni kun haaya mufrada gara ma'rifatti idaafaa godhamee ogguma duraatu umuuma kennaa baha. Ogguma duraatu umuuma kennaa jihaada bichaadhaa miti. Jihaadan fassaruun alfardul kaamilu alladhi yasduqu alayhi sabiilullaahi jechuudhaaf saniin fassaran jedhani. Ayyee karaa Allaa keessatti ta'a Allaa keessatti duuba kennadhaa sadaqadhaa yaa'ee. Walaa tulquu jennaan ayyee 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 ayyee. Warra gariitu ifdaa'a jedhe isa kan akka rafasaa reefuun tana dabarsinee san garte. Tokkollee ammaan dura taraa takkan hin dabarse. Walaa tulquu bi'aydiikum jennaani. Harkawwan keessan jechuudha jeeyyabaattiin zaayiduuma. Harkawwan keessan jechuun min itlaaqil juz'i araadatil kulli. Ifin darbinaa, ifin darbinaa, ifin darbinaa. Kana gootala. Ifin darbinaa jennaan harkawwan keessan jechuun min itlaaqil juz'i araadatil kulli goote. Bilisaanin arabiyyin mubiinin waan ta'eef duuba. Ifin darbinaa, ifin darbinaa, ifin darbinaa, ifin darbinaa. If hin darbinaa jechu lubbuu teessan kana jechuudha. If hin darbinaa, if hin darbinaa, if hin darbinaa yaayi. If hin kenninaa, if hin geessinaa, if hin kenninaa. If hin darbinaa, if hin darbinaa, if hin kenninaa yaayi. Garamitti? Haaya. Hallaka tahalukatan jechuurraa deema. Akkasanii jechuudha akka taskiyaa jennuufi deeman yaa'i gara halaakatti jechuudha. Ifin darbinaa gara halaakatti ifin darbinaa yaa'i. Gara halaakatti ifin darbinaa jennaan gama argama halaakatti ifin darbinaa. Gama halaakatti ifin darbinaa. Gama halaakatti ifin darbinaa yaa'i. Maal jechuudha dubbiin kuni? Maal jechuudha jettee ijoolleen ni kaafti? Akkam jedhanii kaasan? Waa biyya quba qabda. Biyya quba qabda biyya wayiin gartee ibsa gaa rasuulaa san hin baana. Eh? Mee seeni gaa waan qabdu. Moo waama qabduun qabdu kanumatti fayyumaa nagaa dheeran kun usee jammale. Eh? Wanuma tuffatte gana taana. Eh? Maal jetta? Sagalee ol kaasi yoo as bira jiraata. In kaana cindaka cilm. غير العلم هوان تقبل immoo. In kaana cindaka cilm kaasi dubbadhu. An abalu ji'iti akkasi kaasi dibi je'esee. Hin jirtu ijoolleen buluuqa ni seentii bara amma silaa isin. Eh? Meeta Abii Ayyub seeni. Abii Ayyub maal irratti deeme? Eh? Maal Ayya. Abii Ayyub haaya uumama irratti deemuun qabu jenna. Eeyyee inni dhaqeeti inni tunilleen keessa jira jee akkasii miti sun. Sun immoo keessa hin jiru jenne nuti. Alaa saffirruumii irratti kadheessa fiigee san hin baanaa. Akkasani inni jihaadaami haaya Anas ibn Nadri maaltu irra argama. Haaya jihaadaami kanami biraa kutee gamas achi deema. Haaya akkasani. Walaa tulquu bi'aydiikum ila tahlukaa kana akki gootu amma namni tokko yoo summii dhuge akkasi haaya namni tokko hoo yoo gaararraa konkolaatee fajjeesse yoo hoo fatanaan na jalaa hafe jee dhaqee gartanii ammaan tan ifudhee haaya haadaadhaan ifudhe Akkana yoo immoo wahuma nyaatuma as jiru lakkii gartanii suluukan godhaa jee haaya hujii osuma dhaqabu qoonqoodhaan if ajjeese. Gaa tokko Jawaar fa'aa lagannaa jedhanii ni soba immoo dhiiroo dhuguma diddamii wayii san. Ammoo nama bananii bara. Wanni akkasii hin barbaachisu. Hin barbaachisu duuba. Gaari halaka yaalaku alaka wa halaka wa tahlukatan jee isuma kanarrallee akka dhufu ta'ullee ni kaase inni kuni. Wal haqqu anna al-itibaara bi umuumi lafzi malee laa bi khusuusi sabab. Fakullu maa sadaqa li'annahu tahlukaa fi ddiini aw ad-dunyaa fahuwa daakhilun fi haadha. Haaya gaariidha ammoo ta Abi Ayyuub san bicha isii sanillee mana hin ajaanisa nun haa inni edaansa nu keessatti buute malee aanni edaan tanan baantu jee inni ahaa ni baantii gartee isii sanis ni baanti isii sanin ni baanti du ni baanti ni beekta isii sanin ni baanti haaya wahayyoo keessuma seena du. Haaya saffirruumii sanillee nama keessaa fiigee awwalan keessa seenuu hin qabu gaa. Sun amma eega aalama namaatiin wajjin itti seenani namni biraa dheessinaan gamas deemaa barsu. Taanas akkasii bara. Haaya oduu waliin jammar fiigee tokkicha keessa seenuu hin qabu re. وأحسنوا Akkasani dubbiin wahyumaatu seenaa yaada jedhamu qabna. Gaariidha amma walaa taqtuluu anfusakum illeen akka kana. Kunis achuma keessa seenaa. Maal jeen gaafa kaani namicha asumatiin buluugaa keessatti maaltu jira? Haa namichaatu junubeen nun salaate jedhanii himatanii siras. Eh? Asaabicha himatanii? Eh? Asaabicha kam himatan? Eh? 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 Amr ibn As? Isa himatanii junubeen nun salaate jedhanii. Anna inni hoo bishaanin dhiqatu haa qabbana sodaateeti mi kunis asuma keessa jira. Bishaanin dhiqatuun kun halaakarra na fida je'eeti bishaanin dhiqatuu itti dhiisee taa'ummoo godhee salaachisee mire. Haaya maaliif salaachifte hin jenne rasuulli yaame. Haaya simatanii jiranii junubeen nu salaachise jedhanii salaanni junubeen hogguu nama salaachise illee maal fakkaata jedhaniiti na gaafataa jiranii hukmi isaati. Ati junubee taate Wain kuntum junuban faxaharuu jaa ati kamitti akka ta'a. Haaya. بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله عز وجل ولا تقتلوا أنفسكم فضحك النبي صلى الله عليه وسلم خفل يا بون قبلا جاني خفل في الرادو يا بون خفل دو سنديسي بخاري هقم أذان في قامة خيس جرو ودم أذان ودم إقامة يو خفل لين مدن دجيان Biyya amantan beeyni yaada sababa maal taate ijaa'iba rabbii ta'a. Kana maaliif taqriira keessa dabreeti rasuulli inumaahu gammachuu mul'isee mire gammachuutti mul'ise duuba. Haaya duuba suni keessuma seena jechuudha. Wannummaan keessa seenne hin jiru jechuudha kana taanaan. Saffii ruumirrattis dura fiiganii keessa seenu. Akka jarri itti taphatuuf godhuun gaa. Haaya suni keessuma seena. Akka sani bareeda. Waa seenu. Waa seenuu jechuudha gaariidha dala. Gaarii dalagaa gaarii dalagaa yaayi. Filinfaatu fi xaa'a. Haaya san keessatti. Fi husni zanni billaahi. Haa san keessatti illee. Gaarii dalagaa gaarii dalagaa gaarii dalagaa yaayi. Maal godhe soo? Maaltu jira maali? Qibxii sadeen takka tattaa'asa. Maal jetta? Qibxii sadeen takka tattaa'a. Achi tana qaraatee bakka itti qaraanitti qaraate. Ati immoo asumarra laalteessa. Taalukaa fi waasinuu dhaasa. Ta'aanu qal waqfii waqfeynii ja'aa jiran. Mallattoo waqfiidha yoo tokko bira dabarte tokkotti dhaabbadhu yaada jedhamu jira. Karuu waqfii waajibaa ni jira. Eh? Hogguu jaa'izii kaayan jiim kaan isa. Hogguu hoo waajibaa kaan. Eh? Eh? Waqfii wajjabdu hin jiru jedhanii takka irra geessee. Bakki sun ammoo diigamaa jirti. في القرآن وقف لازم جه ما يه من لم يجود القرآن آثم jedheen waqfii laazima jechuu sani malee waajiba katajaa jaa'izaa rakkoon qabdu takkanaatiin rakkoon qabdu sanis haa waajiba jechuu santu xiqqoo rakkoo fida. وأحسنوا toltuu dalagaa yaa'ee. إن الله الله duuba warreen duuba gaarii dalagu jaalata yaa'i. Musintoota jaalata, musintoota jaalata yaa'i. Musintoota jaalata, musintoota jaalata yaa'i. محبة تليق بالله سبحانه وتعالى jenne.